Rizqoon teenyaas Rizqoo Ahmadiin baana. Kalee viidiyoo waraabdee teessa siin arka. Diyuutu gooteen na bira taa'aa turte. Maqaa kee kabajamaadhaan, maqaa jarra abbaa gadaatiin, maqaa Waaqa guutuutiin, maqaa rasuula kee kabajamaatiin, maqaa ulamaa'ota rabbiitiin, maqaa kiyya. Garagalee kan isaa kun dinqiidha warra dinqii qaba. Akkamitti biyya guutuu keessaa hafee jedhanii itti siqanii maali akka saaliyaa wayiitii haati manaa kee jedhan maali jedhee muka mooyyeetiin duyda na kuttee nanan ka'uu dadhabee. Tokko Kamaal keenya. Kamaal keenya. Kamaal Siikoo Mandoo Xummuugaa Bareentoo. Sheek Kamaal. Sheek Kamaal keenya maarree abbaa keetii jetta. Abbaan kee ilmoo sirraa dhaluu jettee faga nama kana faa Kamaal rabbumaa jii Kamaal kiyya. Yeroo hedduun si harkaa Kamaal. Shee Anwaar faan dhiyoo si bira dhufanii Kamaal. Shee Abdusalaam faan dhiyoo si bira dhufanii Kamaal. Su'uuditti akkasitti hajji hojji dhaabbatte Kamaal. Shee Abdulakiin faan si hojji dhufanii Kamaal. Maa akkana nu goota Kamaal? Weh maa rasuula xiqqeessita Kamaal? Weh sanuu dhiisi kaa Kamaal kiyya. Weh gosallee maa xiqqeesse maa waaqoo guutuutullee xiqqeessita jaarraa abbaa gadaatillee maa xiqqeessita Kamaal? Maali Kamaal? Biyya nabii teessee moo Kamaal? Bareentumuma kana maa xiqqeessita? Maali gaa? Maali gaa Kamaal? Akkas godhachuun maali? Ati bareedaa maal fakkaatu kun? Waan fokkottu san hoggaan sirraa dhaga'u Kamaal maali? Rabbi hoggaa waan san sirraa dhaga'u maali Kamaal? Namni namni haafu. Rabbummaan si kalqateera hamaan Kamaal maali? Rabbuma keenyaaf illee kami kabajaa dhabne. Si gorseetiin jira sirreessi waan isin jedhe. Uummata Oromoo irratti isin jee sirreessi. Rizqoon teenyaas Rizqoo Ahmadiin baana. Kalee viidiyoo waraabdee teessa siin arka. Diyuutu gooteen na bira taa'aa turte. Maqaa kee kabajamaadhaan, maqaa jarra abbaa gadaatiin, maqaa Waaqa guutuutiin, maqaa rasuula kee kabajamaatiin, maqaa ulamaa'ota rabbiitiin, maqaa kiyya kabajamaaniis adeemsa itti jirtu sanirraa walaloolee si kennina walaloo faa qara'i. Waa hedduu si barsiifna waan akkasii uummataa qara'i. Dhaabbachuudha qaba. Rizqoo tolee kana gaa islaamummaa teenya hin xiqqeessinu. Hundi keessan islaamummaa teenya hin xiqqeessinu. Rasuulli isin hin mararu. Rasuulli keessan isin mararu. Rasuula hoggaa xiqqeessinu isin hin mararu isin. Nuti ijoollee islaamaa taanee ijoollee rasuul taanee hamba irratti hoggaa rasuula xiqqeessinu warra rasuula arrabsu irratti cifraan rasuula jala deemtu kana yeroo nuun ja'an rasuulli nun mararu. Mee isinuu gallaalaa ka. Rasuulli keessan isin hin mararu. Warri rasuula jala deemu jaahila yoggaa ambiti nuun jettu adawwiin rasuulaa rasuulatti hoggaa kofalchiifnu isin hin mararu rasuulli keessan. Rasuula maa ciisa dhorkitan. Shafaa rasuula keessanii hin barbaaddanii? Duuba hoo namni nis xiqqeessee nutis hoggaa akkana taaneef xiqqeessine diin islaam hoggaa xiqqeessine rasuulli keenya nu mararu shamarran dargaggoo meeqan isiniin jeelaal rasuulli nu mararuu qaba malee rasuulli keenya nu mararuu qaban rasuula keenya xiqqeessuu hin qabnu sallallahu alaihi wasallam akka hin taane godhannee rasuula keenya xiqqeessuu hin qabnu fuula namaa duratti akka hin taaneen siif hin taaneen mul'annee rasuula keenya xiqqeessuu hin qabnu rasuulli keenya nu mararuu qaba. Kalas rasuulli isin mararuu qaba. Jechin isin hin jeekun onnee isin hin dhoosu. Shamarran babbareedduu haadha dargaggoo rasuula rabbii ciisa dhorkuu hin qabnu rasuula rabbii maqaa xureessuu hin qabnu. Haalaa fi amala bannee ummanni rasuula jala deemu dargaggoon rasuula jala deemtu shamarran rasuula jala deemtu jaahila nuun jechuun qaban nuti rasuula jaahilummaa balleessuudhaaf ergaman jala hiriirre malee bar rasuula wallaalummaa babal'isuuf addunyatti ergaman jala hin hiriirre bar boo. Nuti bar wallaaltota barsiisuudhaaf kan ajajamne malee nuti wallaalaan akka nu barsiisuuf ka ajajamee miti booye. Ijoollee maqaa malee shanyii tiyya. Mee namni dubartiin mana keessaa aazaa goote ol ka'aa jedhanii jennaan namni hundi ol ka'e akka jiru ganda sana keessatti waan jarree irratti walii galammo waan ajaa'ibaati ol ka'e manni hundi ol ka'ee jennaan namichi tokko qofittiin taa'e. Teenyaan biyyi guutuun gara isaatti garagalee kan isaa kun dinqiidha warra dinqii qaba akkamitti biyya guutuu keessaa hafee jedhanii itti siqanii maali akka saaliyaa wayiitii haati manaa kee jedhan maali jedhee Muka mooyyeetiin duyda na kuttee nanan ka'uu dadhabee. Ka'uu dadhabee achi taa'aa jira malee. Maal saalee hamaa kan koo irra caalaadha malee nama naa beeku dhabe malee. Duydi koo takka jirutti jiraafan ol ka'uu dadhabee.